Akkamitti nagaa yaa Allah. Akkanuma wajjin deemnee jirra. Dhaabbanne malee, subhanallah. Ramadaan illee dhiyaatee jira, inshallah. Waan dhuguu keessatti Rabbii keenya sodaannu. Hatta dalagaa da'waa keessatti Rabbii sodaannu, subhanahu wa ta'ala. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي في الله في مشارق الأرض ومغاربها، ربي سبحانه وتعالى jireenya keenya ka jiraannu kana jireenya boodallee itti milkooynu Rabbi nu haa taa'e, subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa akkuma Rabbiin keenya jedhu subhaana, addunyaa tana keessatti ni dagama ilmi namaa, warra Rabbitti amane malee, yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fakkeenya, inna al-insaana khuliqa haluucaa, idaa massahu sharru jazuucaa wa idaa massahu al-khayru manuucaa illa al-musalliin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, illa al-musalliin. Maal jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? Ilmi namaa bololaa tahee uumame, haallumaan ilma namaatu bololaadha, yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo dhabe dadhabaadha, alaan alaadha, hiraaraadha. Yoo argate ammoo waan silaa Rabbiin waajiba itti godhe san irraan baasuu ji'a horii kana. Li'annahu yuhibbu dunyaa hubban jammaa, duniyaa tana jaalala jabduu jaalata ilmi namaa, illaa man rahima Allah, nama Rabbi isaaf rahmata godhe malee, subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf duuba Rabbiin keenya yeroo hedduu Qur'aana keessatti irra deddeebisee xiqqeenya duniyaa nu hime Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Law kaanat ad-dunya taduumu li ahlihaa lakaana rasuulullaahi hayya yukhladu. Cibaadallah, osoo addunyaan tun ilma namaa gaarominaan ka tursiifattu taate, ambiyoonni waan du'an, silaa nabiyyiin keenya Muhammaffaa duniyaa tana gubbaan godaanu ture jechuudha. Laakiin duniyaan ganda faayidaa hin qabne tahuun, warri gaggaariin duniyaan tun isaaniin dhaabbatte irraa deemuun, walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa, aakhiratu duniyaa tanarra sii caala jecha Rabbiin nabii keenyaan jee, alayhi salaatu wassalaam. Wakadhaalik jiruun duniyaa meeshaa taphaati. Jiruun duniyaa jisrul cubuur ilaa daaril qubuur. Guyyaa jiru hunda nama geggeessaa jirra. Namatu imalaa jira. Guyyaan isaa dhumatee irraa bu'aa jirra. Anaaf ati hoo, subhaanallah. Yoomi guyyaan addunyaa tanaa walitti nagaya dhaamman? Ka qilleensa duniyaa kanaa walitti waliin baay baay jennu guyyaa kami? Ni beeytaa? Beeytee beekuu baattee, sayaatii alayka yawmun, guyyaan sun sirra dhufuudhaaf jiraata, obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. Mee Rabbii kee sodaadhu. Waan dubbattu keessatti Rabbii keenya haa sodaannu. Waan nyaannu keessatti Rabbii keenya haa sodaannu. Maali? Aduwwii jabaa Rabbiin nu dhaabee jira duniyaa tana gubbaa. Shayxaana ka haadhaa fi abbaa keenya numa nurra jajjabaa jannata keessaa baase. Ka nama nurra jajjabaa meeqa waswaasee karaarraa dabse. Ka nama dorgomee bakka hedduutti moohate. Keessattuu yeroo amma jirru tana keessatti, kayfa taquulu a'uudhu billah, akkamitti Rabbitti irraa maganfatta isa duubaati. Ati yoo Rabbi sodaatte qofa bahara jirra. Tuujii gadi fagoo ta labbaan isii fagoo ta daakuun nama dhibdu keessa jirra. Yaa shabaab wa yaa shaabbatil muslima. Tuujii hamtuu keessa jirra. Adeemsa hamaa gubbaa jirra. Yeroon amman tana yeroo dubartiin hayaa dhabdee ol baatee qilleensa gubbarratti waan feete haasoytu. Osoo abbaa qabduu, abbaan kiyya sunna argaa osoo beeytu. Osoo haadha qabduu, osoo fira qabduu, osoo gosa qabduu, waan san hunda hayaan irraa haqamee yeroo akka feete haasawaa jirtu. Zaahira shayxaana taatee yeroo isin dubbachaa jirtu. Yeroo namni Rabbii kabajaa dhabe. Yeroo namni haadhaaf abbaa ifiitiif kabajaa dhabe. Yeroo namni, subhaanallah, jireenya kanaaf, safuu tanaaf kabajaa itti dhabe jechuudha, subhaanallah. Tanaaf maaltu nurraa barbaachisa? Ayna alfiraar? Garam irraa dheessina, yaa ibaadallah? Kunnaa fi amwaaj. Kunnaa fi amwaaj tulaaximu ba'duhaa ba'dan. Bahara guddaa keessa jirra. Tuujii yoo'u dambalii wal kabalaastu gamaa gamanaa. Tanarraa baanu tanatti dhufna. Yoo tanarraa baane tanatti dhufna. Idan mee akkamitti najaa baana yaa ibaadallah? Akkanumaa wajjiin deemsarra jirra. Hin dhaabbanne obboleeyyan kiyya subhaanallah. Ramadaannilleen dhihaatee jira insha Allah. Rabbi warra dilii Ramadaana dura dalage Ramadaana kana keessa ofirraa dhiqu Rabbi nu haa godhu subhaanallah. Anaa fi isinillee warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu yaa obboleeyyan Islaama. Ta'aalaw ilaa Rabbikum subhaanallah. Kottaa gama Rabbii keenyaa deebina. Kottaa gama tawbaa deebina. Kottaa gama Rabbii kanaa deebina. Rahmata Rabbii barbaanna. Jaran Yeroon amma keessa jirru tun yeroo akka feene taanuu miti zamanul aakhir keessa jirra. Waan fuula keenya duraan dhufu hin beeknu balbalti tawbaa cufuun malamne. Jaddaal dirree bahee nutti futtuqas jechuun mala. Kottaa yeroo teenya haa saamannuu lubbuu teenya tana jahannam jalaa haa baafnu. Waliin milkaa'uu tanarratti haa xiyyeeffannu. Anaa fi isinillee insha Allah. Warra milkiin isaanii waliin tolte, ka waliin milkaaye, ka waliin tawbate, ka caayaa jannataa jalatti wal argu Rabbi nu haa taasisu jenna. Dhaamsa kiyya gabaabaa kanumaaniin xumura. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.